Qaceelloo ilma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baaba, eenyu maqaan keessan? Maqaan kiyya Fu'aad jedhama. Baaba, warra isaa isin? Ani warra Dirree Dhawaa tana. Amma eessa jira bakki tun eessa? Bakki tun Qallaafoo jedhamti. Ayyee, marhaba. Hoteela Baaburrahmaa dhiisi. Qallaafoo haya haya Baaburrahmaadha, Qallaafoodha. Ayyee, marhaba. Soomanni isin biraa maal fakkaata? Alla, bareeda. Bareedaadha. Bareeda. Rabbi nuun ga'ee, amata hunda nuun haa ga'uu jennaame. Rabbi ga'eeniitu as ga'e. Maasha Allah. Haya. Gaafii habba 10 yoo dumaate isiniif gaafadha. Yoo harkattan badhaasa qabdanii yookiin wajji barra. Haya. Walii gallee? Eh. Marhaba. Gaafii duraa. Haya. Abbaan Qaasim eenyu? Abbaa Qaasim. Abbaan Abal Qaasim. Ah. Haya, haya. Gaafii itti aantu. Haya. Eenyu kalluunii liqimse? Kalluunni liqimse waan dha. No, waanuma fayyadaati. Yusuf. Yoonis, Yoonis, Yoonis. Maasha Allah. Haya. Gaafii itti aantu. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين قجي إسحاق. Waas, okay. Ta gaafii itti aantu. Rabbi isaa malaayikaa jidduu odoo hin jire ka dubbise eenyu? موسى. Musa. Marhaba. Gaafiin itti aantu. Eenyu darban ibidda keessatti? إبراهيم. Marhaba. Gaafiin itti aantu. إبراهيم. Gaafiin itti aantu. Eenyu hayyama Rabbiitiin du'aa fayyise? عيسى. Isa. Maasha Allah. Gaafiin itti aantu. Eenyutu duumessa yaabbate? Duumessa yaabbate Muhammad yaqa. Eenyu duumessa yaabbate? Duumessa yaabbate hin beeku. Ayyee, marhaba. Aya, eenyutu mootummaa Rabbiin kenneef? Namalee yaa Rabbi nam tokkoof hin kenne qaje. Ee, kana malee mootummaadhaaf namuufun kanneen qajee Ibrahim waanidha, Yusuf. Su. Su. Usmaani. Su. Ismaili, Ismail. Marhaba. Gaafii gaafiin itti aantu. Gaafiin itti aantu. Maasha. Ilmaan lama qaba. Ilmaan lameen isaa tokko tokko ajjeese. Abbaan isaanii eenyu? Aadami. Aadami, maasha Allah. Gaafii cinaa harkattan cinaa dhabdani, marhaba. Mee soomanni isin biraa maal fakkaata? Soomanni bareedaadha yaaboo, bareedaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, kan Rabbi nuun ga'e. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mee hawaasa keessan, hawaasa Oromoo hunda. Amata 80n jira namai. Kan Rabbi naan ga'een jaa gammachuudhaan tana waan hin himee bixuu miti. Maasha Allah. Mee hawaasa keenya maal gorsitan? Hawaasa guddaa kana. Aboo, diina keessan jabeeffadhaadha. Ni wal jaaladhaadha. Khayrii dalagaadha. Akkasitti umriillee ni harkattanii, yoo badii dalaytan immoo من عمل صالحا فلنفسه dhaanuma dhabdanii, aakhiraas addunyaas ni dhabdanii. Rahmata walii godhaadha. Wallaalaadha. Karaa Rabbii qaceelaadhaan ja'an. Karaa shayxaanni deemu hin deeminaadha. Shayxaanni nama soba. Umriillee akkasitti harkatan, fayyaallee akkasitti harkatan. Anama amata 81, 1934tti hin dhaladhe isaabiga. Maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu gaa, sheekh. Amiin, amiin. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eenyu maqaan kee? Abdulaziz Ali Ahmed Injam. Warra eessaati? As warra Dirree Dawaati, Chaataraati. Marhaba. Gaafii siif qaba, yoo gaafii kana deebiste badhaasa qabda. Haya. Waliigalee? Haya. Haya. Abbaan Abdallaa eenyu? Abbaan Qaasim eenyuuni, abbaan Qaasim jaanii? Abbaa Qaasim. Rasuula keenya ma Nabi Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Maasha Allah, harkatte. Maasha Allah. Ta dura harkatte. Haya, ilmaan lama qaba. Ilmaan lameen isaa tokko tokko ajjeese. Eenyu inni abbaan isaanii? Laafaadha laa. Egaa qaalibii fi qaalibii fi No, abbaan isaanii eenyu, abbaan isaanii? Eh? Haa, dinuunis gaa. Koo ati si gaafanna booda. Eenyu? Waan inni jedhe. Abbaan isaanii Adam. Marhaba. Hayyee. Eenyutu duumessa yaabbate? Dubees. Malik ibn Anas. Malik ibn Anas. Eenyu inni? Malik ibn Anas. Malik bin Anas warra isaati. Waa asaabarraa takka. Na ambiyaa irraan gaafachuu jira ambiyaa. Eenyutu qilleensa yaabbate yaa? Nabi Suleiman. Waas. Sani. Hayyee. Gaafiitti aantu. Gaafiitti aantu. Eenyu kalluunii liqimse? Nabi Yoonis. Eenyutu hayyama rabbi ala ummata isaa dhiisee kutu? Tana hin beekne. Hayyee. Eenyutu samii afuraffaa irratti du'e? Nabi Isaa. Nabi Isaa ni du'e? Hin beekne wallaahi tana hin beekne. Hayyee. Eenyutu ballaa hayyama rabbiitiin fayyise? Nabi Isaa. Eenyutu rabbii isaa dubbisee ka malaayikaa jidduu jira? Nabi Musaa. Maasha Allah. Soomanni si biraa maal fakkaata? Soomanni wallaahi na bira bareedaadha soomanni. Soomanni akka amata kanaa hin agarre. Soomanni qaceelloo bareeda. Maaltu adda ka amata kanaatiif ka amata dabre? Ka amata dabre rahmata rabbi amma roobaa jira. Ka dabre iskazim nabar roobni. Ka amata Iskazim nabar jechuun maal jechuudha? Ilaa hammana ka duraanii. Ka ammaa laakiin bareedaadha. Roobaa hojii qaba. Rahmata rabbii hojii jira. Bareedaadha. Marhaba. Samii torbaffaa ambiyaa kamtu jira? Nabi Ibrahim. Maasha Allah. Allah harkatu seene. Rabbi siraa jaalatu. Hayyee. Mee ati hawaasa kee maal gorsite? Akka diina jabaatan akka naam qaceelanii warra daawaa ta'an karaan amni jiruu hedduu harkeetiin jira. Jiruu tana caaltu hin jirtu jiruu daawaa caaltu hin jirtu. Ijoolleen hundi nama hundi xiqqaa guddaan qaceelanii akka warra daawaa ta'uun ummata magaalaa gorsa. Ta booda ambiyaa irraa 10 nuuf lakkaa'e. Ambiyaa irraa 10. Ilaa 10 moo? Nabi Nuh, Nabi Shiit, Nabi Idris, Nabi Ilyas, Nabi Salah, Nabi Yahya, Nabi Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Lut. Maasha Allah. Rabbi siraa jaalatu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Eenyu maqaan keessan? Maqaan kiyya Abdi Jabbaar Nanjaan. Warra eessaati? Warra Dirree Dhawaati. Dhalataa eessaati? Addis katamaa ganda miskiinaati. Hayyee. Ganda eessa? Ganda miskiinaa. Ganda miskiinaa. Nuti hundi miskiinaa. Hayyee. Hayyee gaafiin isinii qabu. Abbaan Qaasim eenyu? Eenyuuni abbaa Qaasim jaaniin? Eenyuuni abbaa Qaasim jaaniin? Gaafii ambiyaati nabiyyoota abbaan Qaasim eenyu? Hin beeku waan akka. Nabiyyiin keenya eenyu maqaan? Salaami Nabi Muhammad. Abbaan isaa eenyu? Abdallah. Ummaan isaa ta'u? Amina. Ambiyaa nabiyyoota 5 naa lakkaa'ime. Nabiyyoota 5. Isaa takka. Takka. Musa. 2. Yusuf. 3. Ayyub. 4. Yaaqoob. Yaaqoob. Hayyee. Anqanaan beeka. Anqana beekta. Yaaqoob maaliif beektaa noo? Wanni itti beeku ilmaan abbaa Yaaqoob jaaniitti jan qabu taarika isaa dhaga'ee jiru. Ilma abbaa Yaaqoobi. Nabiyyiidha? Nabiyyiidhaa miti. Ah. Nabiyyiidhaa miti. Nama anuma harkaa isa buute. Ayyee. Ayyee ayyee. Nabi Yaaqub maal beektan? Maal maal godha? Wanni godhu akkuma namaa jiraata inni waan ilmaan hedduu qabu jecha nama ija hin qabne sana jecha ilmaan abbaa Yaaqub inni wanti jechuudha. Ayyee ayyee. Khalloonni eenyu liqimsa? Eenyu liqimsa? Nabiyyi kam liqimsa khalloonni? Nabiyyi inni liqimse san ni wallaale malee kan inni kitaabni jara dukkana sadeen san baan dukkana sadeen keessa lixan sun baanaami. Namni inni liqimse san hin beeku. Ammoo dukkana sadeen waliin seenan san markabarra san qubaan qaba hedduu naa galuu itti haraaran ni jira. Ayyee. Du'aa'iin inni godhate san maali? Du'aa'iin inni godhate. Keessa jirti waa ta'uu hin jirtu. Du'aa'iin inni godhate san maali? Du'aa inni godhate san. Allahumma fa'in Allahumma لا إله إلا لا إله إلا أنت سبحانك كنت ظالمين. لا إله إلا أنت إن سبحانك كنت ظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت ظالمين. ما شاء الله. أيه أيه مرحبا تتي أنتو قافين تتي أنتو أنيو ibidda keessa darban. Ibidda keessa darbamu. Awoo kaawwan ammattoonni darban kan mukaan darban san baantami. Kan mukaan darban san baantami. Kan mukaan darban san baantami. Mata qomaadha. Waaqa walii. Mata qomaan. Kan mata qomaan darban. Kan mata qomaan darban san talaan hin beeka. Takka maqaan kan argamu ta'e wayitti wayitti malee waan gaafatte buleessu. Asee jedhi mana wali. Sa'a barcaati. Sa'a wal afaan jirtu sana. Sa'a wal afaan jirtu. Ayyee. Sira laafisa. Bakka tosii qabe bara. Bakka namicha mukaan darban sanii. Mata qomaadhaan. Marhaba gaafii itti aantu. Eenyutu mootummaa rabbiin kannee fi mootummaa akka xiyyaa tana nam tokkoofuun kan inni jee du'aa godhate. Rasuul Rabbi ta'a. Rasuul Rabbi ta'a. Rasuula eenyu maqaan isaa? Nabiyullah Suleyman. Suleymaani. Si gargaare. Gargaara wanta akkas taatu tamaam kan Nabiyullah Suleymaan taatu tolte dubbiin karaan tokkumaa bara. Karaan tokkuma. Dhiiba bara godhaa. Abshir abshir. Gaafii itti aantu. Hayi hot siraan siraan gabaabsa. Soomanii maal fakkaata si biraa mee? Amma soomanni inni biraa fakkaatu harkataa fi dhabaanu akkuma mustaraayaatti kan namni tokko irraa waliin quban qabnu kanaa dhabaa kana harkataa irraa quban qabnu kanamuu soomaneet hojii yaa'u. Tanaan gammachiisuu harka malee maroo harku. Ammoo takeessaa haaliqaan wal harka. Gaafii gaafii itti aantu tana booda gaafii takkaas gaafadha. Soomanni baranaatiif habaran dabree maaltu garaagarummaan? Garaagarummaa immoo takutte haftee tadhaabbatoo uwitu haala sheeka maal rabbisi godhe. Takutte kutte. Teedaara taammaa irraa homtuu laaf hin jenne. Taamata kanaati. Taama taakutte taamma dhaabbatoo tanaa distiin irra nu jiru malee waan biroo hin qabne. Eewwa. Qabbanoo itti dhata. Tanaa toltu wala kuma jirti. Wala roobni shaashaayidha. Hayyamee hawaasa kee hawaasa kee hawaasa Oromoo kaasirra jiran kana gorsa maal qabdaafati? Hawaasa Oromoo kana waliin gorsa qabuuf duraan awwala siidhaa Oromoo jettanii maqaa nu baaftanii nuti Oromoodhaa miti. Islaama nuti. Islaama Islaama dhugaa beektu. Bakka tanatti maqaa nu balleessinaati. Oromoonni jaaniin waan nyaatan takka waan akka buqqeedhaa. Ujuree jaaniin takka waan sanii bar malee maqaa keenyaa miti. San maqaa keenyaa miti maqaa nu balleessina. Nuti Islaama. Nuti Islaama. Islaama wanni gorsa qabnu. Karaa Rabbiin jee karaa Rasuulli jee. Qaama qalbiidhaan hammeenyaa fi wahallee ofirraa qophe qabdee akka ilma namaatti walii raammata godhuudhaan yoo fi walii raammata goone yaadaa fi sammuudhaan beekte rabbiillee raammata godhe mokkam yoo walii garaa jabaanne hoo akkas akka hin taane akka walii garaa laafnu akka qalbiin keenya nu laaftu akka ija hamtuudha waliin laalle sanirraan xiqqisho gorsa kannaaf malee ta Oromoo tana suuta naacha keessa akka nama buqqee xiqqoo jirtu nyaatuuti. San waan ujuraati. Maqaa ujuraati. Ayyee jazakallah rabbi sira jaalu. Keessaati. Orma dirree dhawaa kana. Maasha Allah. Gaafii xiqqishoo abbaa shanii kudhanii kana qabna yoo keessa harkattan balaasa qabdanii yookiin wajjin barra insha Allah yoo rabbi jedhe. Ayyee. Gaafiin dura abbaan Qaasim eenyu? Wallahi waan beekne. Abbaa Qaasim beektani? Ee. Aya gaafitti aantu. Eenyu Fuudhanii ibidda keessa darban. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim. Maasha Allah harkatan. Gaafii itti aantu yoo Rabbi biraan taate eenyu kalluunii liqimse? Nabi Nuuhi. Nabi Ayyub Ayyub. Carraa takka. Kalluunni kan liqimse Nabi Nuuhi. Ayya gaafii itti aantu eenyutu doonii tolchee ummata isaa fuudhee bishaan irra deemse? Nuuh. Ayya gaafii itti aantu eenyutu Rabbi isaa dubbise odoo malaayikaan isaan jidduu hin jira? Nabi Musa. Ayya eenyutu du'aa fayyise hayyama Rabbiitiin? Nabi Isa. Marhaba. Eenyutu ilmaan isaa lameen keessaa tokko ajjeese? Ilmaan isaa keessaa tokko ajjeese. Waan Nabi Adam. Marhaba. Inshallah hamma baatan goota gamana. Rabbi isin irraa jaalatu. Abbaan Faaxumaa eenyu? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Barakallahu fiikum. Nabi gisee jaan maal jaan? Alayhi salaatu wassalaam jaan. Sahabaa hoggaa jaan maal jaan? Radiyallahu anhu jaan. Ambiyaa ta'an hoggaa jaan maal jaan? Rahmanni fi nagayni fi rahmanni irratti haa jiraatu jaan. Maasha Allah ni taati. Marhaba. Mee isin soomanni isin biraa maal fakkaata? Soomanni na biratti waan gaarii waan jaalatamaa ta'u. Marhaba. Dirreedhaan oowwituudha hoggaa kaan oowwa arraan tana Rabbiin rooba roobseeti akkana rahmata buuse maaltu isin dhagama? Kuduraa isaatiin Rabbi fadlii isaatiin akkana nu qabbaneessee fadlii soomanni islaama qabu kanaan akkana gammachuudhaan raaxaadhaan soomanu jirra ka oowwan agarre beelan agarre cinqii takka dhaba. Maasha Allah. Hawaasa keessan hawaasa Oromoo ka biyya keessaa fi ka biyya alaa gorsa maal kanitaniif? Jabaadhaa diina keessanirra jajjabaadhaa baradhaa diina keessan bakka jirtanirra halkanii guyyaa diina keessanirra qabsaawaa baradhaa jechaan jaan. Marhaba. Jazakallah insha Allah. Walumaan gaa Rabbi sirraa jaalatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eenyu maqaan kee? خديري. Warra isaati Khadiir? Warruma diidaraati. Dhaloota anis. Dhaloonni maramaati. Marhaba. Hayyee gaafii qabnaa yoo harkattee badhaasa qabda yookiin wajji barra kam jettu? Inshallah. Hayyee abbaan Faatumaa eenyu? Abbaan Faatimaa. Faatimaa. Faatimaa Nabi Muhammadi. Marhaba. Gaafiin itti aantu. Hayyee qophaa'i. Qophoofte? Hayya. Eenyu Rabbi isaa dubbise dubbii malaayikaa malee? Kalaamullah eenyuun jaan? Eenyuun salaamullaahi. Eenyutu kalaamullah? Eenyu kalaamullaa jeenete? Kalaamullaa horii moo? Eenyutu kalaamullaahi? Kalaamullaahi. Eenyu Rabbi isaa dubbise? Eenyu Rabbi isaa dubbise? Muusaadha. Akkas hin dhageessami? Dhagee jirtami? Marhaba. Gaafiin itti aantu kalluun eenyu liqimse? Kalluun eenyu liqimse? Nuutiidha nuyi. Kalluun nuutiidha nuyi. Carraa biraa seeqan. Wayitii jechuun maali? Yunus Yunus jechuun. Yunus. Hayyee. Eenyutu hayyama Rabbii malee ummata isaa dhiisee qote? Hayyama Rabbii malee nuyi haa. Wayitii hammaa kana. Yunus kaa Yunus. Yunus himeen ta'u. Yunus. Haya gaafii itti aantu. Eenyutu jinnii akka ajaju Rabbiin laafseef? Jinni akka ajaju Suleymaan. Haya gaafii itti aantu. Abbaan Abdallaa abbaan Ibraahim eenyu? Abbaan Abdallaa abbaan Muhammad. Taate marhaba. Gaafiin itti aantu eenyutu hayyama Rabbiitiin bal'aa ija akka arku godhe? Hayyama Rabbiitiin moo? Wayitiidha. Nabii wayitiidha Isaa. Haya marhaba. Mee ambiyaa abbaa 10 alaka? Ambiyaa abbaa 10. Nabi Muhammad. Idris. Musaa. Isaa. Ibrahim. Isahaa Yahayaa. Yahayaa nami? Haa ammas Zakariyaa. Zakariyaa, Suleymaan, Suleymaan, Idris, yaa Idris jee, yaa wayitiidha. Isahaaq, Isahaaq jee miti, Yahayaa. Gaafii itti aantu eenyu eela keessa darban? Eenyu wayitiidha Yuusuf. Eenyutu duyda malaayikaa irratti du'e? Eenyu duyda malaayikaa irratti du'e? Duyda malaayikaa. Duyda malaayikaa irratti. Duyda malaayikaa irratti du'e wayitiidha Muusaadha. Ayyee. Muusaadha. Eenyu rabbi Muusaa miti. Eenyu rabbiin addunyaa tanarraa ol fuudhe? Eenyu rabbi addunyaa tanarraa ol fuudhe? Ganaa deebi'a. Ganaa deebi'a Iisaadha. Marhaba. Inshallah gaafii irra guddaa harkattee immoo takka takka dhabdee jirta. Haa ta'u inshallah soommanni si biraa maal fakkaata? Bareeda soommanni. Bareeda. Mee hawaasa keetiif gorsa maalii qabdaati? Hawaasa moo? Carraa kanatti fayyadamu. Soommana keessa jabaadhaayi akka bu'aa irraa buufadhaayi saniin gorsa qabaaf jechuun bu'aa irraa jalatti irraa buufadhaayi akka awwalisaa rahmataa akkasuma kaan walakkaan araaramaa kaan ibiddarraa bilisoomuudha hanga kanarraa qooda fudhadhaa jennaan. ما شاء الله جزاك الله رب سرع جالت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين مكانك؟ ربي جرا. مكانك خرجانيو؟ إلياس مختار عمر. ما ما مال سنجان؟ مكانك أين سنجان؟ إلياس مختار عمر. ربي جرا نين؟ أنا. مالف ربي جرا سنجان؟ وأنا نسجل اللوفي. ربي وجالته. أمريكا ديمو ديمو. أمريكا ديمو ديمو. يا ربي نجيسي. ما شاء الله ربي ساقيس. آمين آمين آمين. ساقيس. خذ قافي سقافة. هيا. لا يو أركته يو قافي ليه خنا أركته بلا سقبت. هيا هيا. هيا. هيا هيا قافين درا. كم هذا؟ كم هيا. أبان قاسمين. أبان قاسم. أبان قاسم. أتي نمجراني. نجران. نجراني بر أين أين مكان سا؟ أنبياء تغير نجران نبي نبي عيسى نبي إبراهيم هدو. كان ساين. رسولي مكان ساين. رسولي مكان ساين. نبي أنبياء آخر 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 الأنبياء والمرسلين جيمني. أين مكان سا؟ نبي يجا. إيه نبي مكان سا مكان كبا. ما رأيك؟ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. أين مكان خيسن؟ صالح عبد الله رنجان. صالح والرئيسات؟ وردودات. مرحبا. قافين كبا قافي تنا يو يو أركتن أركتن يو خان وجيني بر إن شاء الله. قافي بلاش بربدو أما لكم أنت أركتين ديبسة. مرحبا سيب خليناه بس خلاص بدا سقبداو يو يو أركت. ما لك فتاي؟ هيا مرحبا. قافي درا عبد الله قاسم أبان سانين. النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه رسول صلى الله عليه وسلم. مرحبا. نبي نبي خمي ملاي سمي أفرفرتي لبومبات. النبي إدريس. ما شاء الله ربي سرع جالته. ما عندك عمل بلاش نجيبه. لا لقى يا شيخ. ما عندك عمل ما عندك عمل يا وانين كورسان دور هيا مرحبا انا كيف ارجع نو قافيسي السلام عليكم ان قافيسي جبرسو سالس قمتي جفتوان سال قمتي قافي غيوا برايو ورا غري وتي ديبنا كوما تكلي سني ديبس بلاش تسني غنا اكفيتن غوتن اموني سني جو اسلامني ان شاء الله ولتي تكتي اسلامني مسكين سجل جلوس اكلالو سو من قم بيتي سو من بيتي باتي امت رالفو امت رالفو يجون وني ساعه كبود ربي نما قنمو واملكي قدتي wanni amantaa waan fagoo kanaafuu namni baatii tana beekee baatiin tun fadlii isii guddoo waan taateef akka achi dalagataniin dhaamsa mataa kiyyaa fi islaamaaf dabarsaa insha Allah rabbiin waa taqeebalu rabbi isin irraa isaa jaalatu khayrii hundaanuu rabbi walumaa balu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Amiin carraa takkaan anis fayyadama soomana baranaatii fi kabarana dabaree garaagarummaan maal isin biraan maal fakkaata? Wallaahi soomanni insha Allah jiruun akkuma itti jiranii عمت دبري في عمت خنا عمت خنا جرا شو تقول خيرنا كمان الحمد لله رب العالمين عمت خنا كبنا جرا عمت دبري كنا عمت خنا والله ربي رحمة سادين نقول له قارو من سادين روبا في رحمة ثاني سنو بلاسي جرا جزء مجرد تقول خيري كمان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم. Haala soomanni isaan biraa maal fakkaata ja'u irraa ni dhufneeti hawaasa keenya babbareedaa kana gaafii babbareedduu takkaa lama gaafannee haala isaanti jiran gammachuu isaanii fadhiin isaanii maal fakkaatti ja'an sana inshaallah dhufnee gaafachuuf as jirra inshaallah isinis kuni TV Islaamaati qaceelloo ilma namaa kottaa hordafaa irraa baradhaati inshaallah gama keenyaan nutis TV Islaamaa irraa baga rabbiin isiniin gahe khabaranaa khabara hegere waliin isinin jenna. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baga isinin gahe. Eenyu maqaan keessan? Hassan Ahmadiin jedhama. Masha Allah. Warra eessaati? Warra Dirree Dhawaati. Dhalataa Dirree Dhawaa jechuudha. Masha Allah. Rabbi isin haa jaalatu. Hibboo. Hibbakka. Hibbakkaa taatee dubbii tiyyaa fi teessanillee ta Rabbi dhugaa taate tokko khalaman tahin eenyu? Rabbi. Masha Allah. Hayyee teetti aantu. Adawwii keenya keessaa ka hidhaa jiru amma eenyu? Shayxaana. Masha Allah. Yoom hidhame? Guyyaa Ramadaanni dura seenee hidhame. Yoom hiikama? Guyyaa Ramadaanni dhumu. Bakka tanatti ati maal jetta? Ani uumaa gammachuun qaba. Rabbi nutti hiikin jettaami? Rabbi nutti hiikin hin jee achumatti baar zulumaat jalaa taa'u jenna. Hidhaa san zilli rabbi itti Zilli zilli itti haa godhu jenna. Akkasi maasha Allah. Haya soomana kana keessa hulaa cufamtu takka jira hulaan sun tami? Hulaa azaabaati. Maasha Allah. Hulaan banamtu hoo hulaa tami? Ta jannataati. Ayya maasha Allah. Gaafiin teetti aantu salaata kami ka imaamni du'aa'ii godhee jamaan hundi harka lameen ol qabanii aamiin jaan? Taraawiiha. Ayyas taraawii fi kan biraa tokko. Fi salaatul leyli. Maasha Allah maasha Allah. Ati ma gama keetiin maaltu si dhagayama ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala sin ajjeesin soomana kanaan si gahe? Gammachuu guddaan na dhagayama saahiboota kiyya meeqa akka du'e jira amma kabaree gaddaa hojii soomanne. Kanaafuu galata guddaan galfadha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wayii waa kafaltee fi Rabbiif haa kana si. Waa takka hin kafalleef waa takka hin kafalleef. Waa takka hin gooneef. Waa takka hin gooneef wallahi. Maasha Allah. Rabbiin keenya akka nu jaalatu kanarraa beekna akkasii. Naam naam dhugaadha. Hai hawaasa keenya hawaasa wallaa hawaasa Oromoo hawaasa kee ka biyya jiruu fi ka biyya ambaa jiru hunda mee gorsa akkam kan itaaf? Ibaadatti akka jabaatan tokkichummaa Rabbii irratti miskiina akka gargaaran saniin dhaamaaf. Maasha Allah. Miskiina gizee jettu wayii na yaadachiiste. Namni irra guddaan gizee waa gaafa waa dhaamsa kannaa jee miskiina kana mee waa'ee miskiina kana Nama harka qalleeyyii jechuudha. Naa galee bara nama miskiinni biyya keenya keessa guutuu jira. Harka qalleeyyii jechuudha. Harka qalleeyyii jechuudha. Malee miskiina jechuun waan biraatiin nama harka qalleeyyii jechuudha. Nama hedduu jira amma ka gargaarsa fedhu ka waan itti soomanan hin qabne akkasimi. Dhuga dhuga san immaa. Mee hawaasa keenya guddaa kana ammaa jettan. Akka gargaaran. Akka akka gargaaraniin jedha. Ayyee. Maasha Allah. Rabbi rabbi sirraa jaalatu. Jazaakallah barakallah fiikum. Maasha Allah. Hawaasni guddaan hawaasni agartan gaafii isaan gaafannu hunda miskiina gargaaraa yoo jiran. Miskiina biyya keenya keessaa irra guddaan nama agartuun kuni nama harka qaqalleeyyiiti. Hawaa takka hin qabne waan itti furan hin qabne inshaallah. Bira dhaabbattan jeetii yaada. Nuti hundinuu gama dandeenyuun hamma dandeenyuun sowaaba soomana kanaa saammachuudhaaf isaan haa gargaarruun jaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله eenyu maqaan kee? Maqaan kiyya Faamii Abaadir Ibroon jaan. ما شاء الله Faamii warra eessaati? Warra Dadarii as gin asittiin barumsaaf asiin jira Dadara. Barumsaaf as jirta? Ee. ما شاء الله. Faamii gaafii si gaafadhu? Ayyee gaafadhu. Hibboo. Hibboo gaa. Hin beektu? Hibboo. Eebib. ما شاء الله. Hibba akkaa jette marhaba asin argi. Laalla tokko khalaman ta'in. Tokko khalaman ta'in Rabbi tokkicha. ما شاء الله. Tana takkatti lib godhu qabdu. Haya gaafiin itti aantu eenyutu hidhaa jira amma? Amma hidhaa jiru baatii Ramadaanaa keessa waan ta'eef sheexaana. Yoom hidhame? Amma baatii Ramadaanaa seenaa hidhame shaabaanaa fi. Yoom ba? Amma soomana booda sooma gana soomana booda nama ba'a nama ba'a sheexaanni soomana keessa ammaan tana sheexaanni hidhee jira jechuudha. Ati akka bahuu feeta moo akka achumatti hafu? Haala akka achitti hafuun fadha. Rabbi nurraa hambisu egaa. Rabbi nurraa hambisu ayya. Maasha Allah okay. Laalla salaata kami ka imaamni du'aa'ii godhee jama'aan aamiin jedhu? Salaata taraawiitii fi salaatul leel. Salaatul Layli. Maasha Allah. Okay. Haya. Gaafiin itti aantu. Ilmi namaa guyyaa kamii nyaataa fi dhugaatiin itti haram ta'e? Ilmi namaa Guyyaa kam nyaataa fi dhugaatiin itti haram ta'e? Guyyaa soomanu. Maasha Allah. Baarakallah fiikum. Haya, amma gammachuun teete soomanaa nama hedduun soomana dhaqqabne jaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala fudhate. Amma ati gama keetiin Rabbiin nageessi godhe, si jiraachise, soomana kanaan si dhaqqabsiise, gammachuun ta'e mee akkami jettee nu ibsite? Alhamdulillah Rabbil Alamin, gin ana akka kiyyatti waan ajaa'ibaati as gahuun kiyya. Alhamdulillah, gomsa isaatiin Rabbi cinaadha, Rabbi asiin nu gahe. Gin meeqaatu osoo soomanni guyyaa takka hafee jaan hiriyoota akka kiyyaa ijoolleen irratti xiqqoo lubbuudhaan dabranii jiru. Gin aqliin namni osoo itti hin mul'anne deemus numa jira. Namni oguu galan laalu amma hedduu na dhaga'ama. Hiriyoota akka kiyyaa warra dhumee jira. Rabbi sirraa jaalatu. Amma dhaamsi tokko gama keetiin hawaasa Oromoo, hawaasa Islaamaa kanaaf dhaamtu ni jira? Ee, ni jira. Dhaamsiin hin dhaamu hawaasa Islaamaatiif, namni amantii teenyaa, amantii Islaamaa barachuu qabaa gadi fageenyaan, keessattuu dargaggeeyyiin ammaan tana social media irratti qofa irratti, TikTok naameen social media irra fayyadamuu caalaa kitaabanii fi kitaabban irratti hundooyitee amantii Islaamaa gadi fageenyaan, nashidaa fi maarree osoo hin ta'in, itti gadi fageenyaan irra caalaa kitaaba irratti hundaa'uu qabanii jira. Abbootiin teenyaas kitaabuma nu dhaalchiftee, jecha namaa osoo hin taane kitaabuma waannaan, jechi namaa ni dabraa, afoolaan daddabraa, gin kitaabni ammoo ni daddabra, kitaabni dhiisi. Gin gadi fageenyaan namni keenya, keessattuu dargaggeeyyiin, kitaaba irratti hundaa'uu qabna jeetii yaada. Amantii Islaamaa keessa qarawaatii irratti hundaa'uu qabna, hayyootaa fi abboonni keenyalleen akka barataniin jaala kanarratti. Maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Mee ati ammaan tana eenyuun eenyuun baga Rabbiin isiniin ga'e jettu jechuu fedha? Kaduraa hawaasa Muslimaa hundaanuu baga Rabbiin ittiin ga'e. Itti aansee immoo warreen Muslimaa hundaanuu Rabbi baga Rabbiin itti ga'een jaa. Maasha Allah. Itti aansee immoo maatii tiyyaa baga Rabbi ittiin ga'e isiniin ga'een jechuu barbaada. Maasha Allah. Jazakallah. Barakallah fiikum. Barakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Eenyu maqaan keessan? Ani maqaan kiyyaa Taajuddiin Shaafiitiin jedhama. Insha Allah. Warra isaa isin? Wallaahi, jiraataa Dirree Dhawaati. Amma bakka isin bakka Ani dhagaye, jiraataa Dirree Frankallooti. Duwwaa 8. Hayyee. Eessa jirra ammaan tana? Amma bakki tun bakka limmata soorarraa gurgurani. Soorri kun yookaan tujjaaraa bichaa ta'e. Dur tujjaarri baatiin gammachuudhaa hogguunii fi fuulas garagalte mana mana namaa geessani. Tujjaara jette, tujjaarri eenyu? Tujjaarri silaa rabbuma. Kunoo. Tujjaarri silaa rabbuma. Akkas, dhumte dhumte. Achitti deemta bira. Tujjaarri rabbuma. Tujjaarri rabbi. Akkas. Qoomiin lafarra jirtu immoo silaa ol gargaaruu qabdu. Barana akkuma mataa dho'ifatte. Maalirraa nu galu diddeeti. Soomanni Ramadaanni keenyaas eegalliidha. Waan eegallii ta'eef jecha ganuma hubannannee itti eegu jirra. Mee ammaan tana eega dubbii tana fiddeefu, Rabbiin atiis ka tujjaara ta'es Rabbi itti yaa'ida ofi. Akkana. Mee maal warra tujjaara baantu saniin jettaan? Ani horii Rabbiin namaa kan addunyaa fi ta'isa. Akkasi. Ta Rabbii murtee isaa malee. Baatiin baatii araaramaati. Duniyaatti dhiisa. Hundinuu baatii takkittii tana. Baatii takkittii amata keessa harkan nama tokko baatii 11 keessa harkanna. Baatiin tun baatii ibaadaati. Baatii araaramaati. Wal jaaladha. Wal jabeessa. Wajji nyaadha. Wajji dhugaa. Wajji fura. Ibaadaan isinitti hin qadaa'in. Subbiin isinitti hin qadaa'in. Ibaadaa Rabbii jabeeffadhaa, waan Rabbiin bareedduu nuu kanne tana. Maasha Allah. Tanaan dhaamsa qaban. Maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Aamin, aamin. Hibboo. Hibboo. Hibbakka. Tokko kalaman ta'in. Tokkichi rabbuma. Hibboo. Hibbakka. Guyyaa kamii ka ilmi namaa nyaataa fi dhugaatiin itti haraam ta'e? Nyaataa dhugaatiin yoo ta Rabbii fardeesse itti halaali. Nyaataa fi dhugaatiin yoom ilma namaatti haraama ta'e. Isii tanatti seenuun. Yoo ati narra wayyaa taate deebisi. Soomana. Giseen harkatte si deebise. Hayya gaafii biraa. Naannitti haraam ta'e. Ibboo amma. Guyyaa guyyaa. Guyyaa maana. Halkani malee. Wayin halkan jee. Guyyaan haraam. Nyaanni. Guyyaan jee. Guyyaan uummata islaamaa guututti nyaanni haraam ta'e. Guyyaadha. Hayyee galatoomi. Halkan alaalsaati. Akka dhaggeeffadhu gamas. Ibboo. Ibbakka. Guyyaa jira ka adawwiin keenya hidhaa seenu. Sheeytaana. Yoomi ka hidhaa seenu. Kalerraa galee hidha guurame. Yoom ba? Hin ba'ullee. Ni keenye. Rabbi nutti hin baasii jee. Ba'u. Fattaala inni kun hin ba'u. Maasha Allah. Yoomal guyyaa soomana Rabbiin hulaa takka bana. Hulaan santu balata hulaa tami. Hulaa ibaadaati. Rabbiin hulaa takka cufa ammasis. Hulaa sami hulaan suntu hulaa tami. Hulaa dawwii cufa. Sheeytaana. Hulaa jannataa banama. Hulaan jannataa ammarraa galee ilaa arafaa bana. Hulaan azaabaa. Ammarraa galtee cufa. Kana sanis tanis gaafadhe gaa. Eega. Na jalaan badin gaa. Hin badu. Akkas. Hulaan jannataa. Bana jirti. Ayya gaafii gaafii booda. Ibboo. Ibbakka. Salaata kami ka harka lama ol qabanii aamiin jaan. Salaata subiiti. Irra deebi takka. Salaata subii. Harka lama ol qabanii imaamni aamiin du'aa godhanii aamiin jaan salaata kami. Taraayiidha. Ah harkatte. Tan biraa takka mee. Salaatu leeyli. Ah agarte. Amma carraan si'a kana kono. Ilaa amma haasoo carraan ta'e amma kono. Mee hawaasa guddaa hawaasa bal'aa feetu tujjaara jee miskiina jee beekaa jee wallaalaa jee ka biyya jiru jee ka biyya abee jee hunda maal gorsitaatti gama keetiin. Ani akka addunyaatti waliigalatti waliigalee hawaasa guutuu ilmi namaa kun hundi guyyaa guutuu deemu jeena. Galgala ni waywaata. Maaltu waywaachisa beektaa? Haana jee gaara ga'u hunda dhalaa waywaachisa. Sanumaafuu Dhalaan akkamiin waywaachisiista? Nama hunda sodaatu. Hajjee jee jaartiin qaqqabdi. Jaartiin sodaate jechuudha. Ijoollee jecha sodaatee. Amma naa galte ayya. Saniifuu ilmaanis haati manaatis intaltinis dargaggeessinis ibaadaa tana waan rabbiin itti nuuqannee namni nu dura qabullee hin jiru. Namni dillichi faca'e kun hundi warra nurraa faca'e. Bakka hin qabu. Saniifuu halkanii guyyaa. Gorsi mee uummata keenya kana. Uummata islaamaa nama jaamu. Ka ibaadaa hin qabne. Inni ilma haraami. Ilma haraami. Ka islaama ta'ee ibaadaa hin goone. Inshallah du'aa goona. Saniifuu rabbi isaa haa qajeelchu. Ibaadaa irratti hin qadaa'in. Ammarraa eegalee kun dabarseen. Haraam illee waan jennu rabbi halaal haa godhu. Ibaadaa haa godhu. Lakki islaamummaatti irratti warri gidaaratti amanuu warri gidaaratti amanuu ni barteessa. Inni waan rabbi isaa kan akkami jibe. Ta dhugaatan. Ta dhugaatan barteessu. Saniifuu ibaadaan fardi diin ilmaan itti guddifachuu itti jabeeffachuu akka addunyaatti Uummanni Islaamaa karaa takka irratti tokkummaadhaan ibaadaa isaa irratti hundoomu qaba. Maashaallah. Jabeeffachuu qaba. Galatoom. Ni himaadha. Jazaakallah. Rabbi si haa jaalatu. Antanaan dhaamsa qabaaf. Galatoom. Banii Islaama keenya guutuudhaaf. Furanne. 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 Jazaakallah. Baarakallah fiikum. Galatoom. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hajaan ta'e rabbi biraa dhumte haa taatu. Akkas. Dhumte. Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بابا أين مكان خيسن؟ ناصر الجوهرين جامع. ما شاء الله بابا isin warra eessaati. Reedaawat. Reedaawat asitti dhaloonni keessanis. Dhaloonni Baale. Baale. Amma asi guddate. Asi guddatani. Maasha Allah. Uummata Baale hedduu jira as keessa. Eessa bakki amma itti jiru tuni bakka tami? Magaalaa Taayiwaan jedhaniin. Taayiwaan keessa jira akkasii? Taayiwaan keessa jira. Maasha Allah. Gaafii takka lamaan qaba. Waanuma khayriiti. Sooniin waa jee irraa irraa hubatan jeete odoo isin hin hubanneetti isin gaafadha. Hibboo. Hibbaka. Hibbakkaan taatee dubbii tiyyaa fi teetanirlee rabbi dhugaa taate. Tokko khalaman tahin. Rabbi rabbi. Rabbi maasha Allah. Rabbi isin irraa jaalatu. Ta itti aantu gaafiin lamada. Salaata kamii kaa harka lameen ol qabanii imaamni du'aa'ii godhe aamiin jaan. Istisqaa. Salaata kam? Salaata kam? Salaata istisqaati. Ha? Salaata istisqaa. Salaata kam? Istisqaa ni jira. Istisqaa keessatti jira salaata gartee oguu rooba dhaban istisqaa jedhanii. Kunis ni. Maasha Allah. Okay, salaata biraa kan biraa ta'u. Kun kaa salaatuma taraawiyaati. Maasha Allah. Baarakallahu fiikum. Takka naa tida. Salaatul layli. Salaatul layli. Maasha Allah. Rabbi isin irraa jaalatu. Gaafiin itti aantu ilmi namaa ilmi namaa yeroo akkamii nyaataa fi dhugaatiin itti haraam ta'u guyyaa kami? Guyyaa soomanaati. Guyyaa soomanaati. Rabbi isin irraa jaalatu. Gaafiin itti aantu nama hedduutu jira. Nama hawaasa keenya bal'aa ka biyya keessaatiif ka biyya alaa. Mee isin maal gorsitan? Maal itti himtan? Wanni itti gama kiyya wanni narraa eegamu akka gartee nama tokkotti namni qadeetti dura rabbi sodaachuu. Sanitti aansuudhaan baatii ammaa baatii kabajaa tana wanni na eegamu agabuu ooluu qofaa miti. Agabuu ooluu laaftuudha. Nama agabuu ni oola. Afaan isaa agabuu ooluu haraam irraa nama hamachuu irraa nama walitti diruu irraa cubbuu ragaa bahuu irraa ijaanis haraam laaluu dhabuu gurraanis gartee muuziqaa waan jedhan dhageeffatuu dhabuu tiktook malaalaa ooluu dhabuu waan gartee manumatti deebi'ee dukkana keessa taa'ee hulaa cufate rafaa oolee tumaan tiktookumaa fi feesbuukumaa fi kana kana yoo laalaa oolee soommanni isaa miidhamuun ni mala. Maaliif ibaadatti hin jiru jecha agabuu oolee malee. Kanaafuu wanni namarraa eegamu baas soommanaa sanatti qabi ta birootitti qabi ibaadaa sa'a 24 khusuusan amma keessattuu quraana zikrii sadaqaa salaata salawaata fira gargaaru ollaa quba qabaatu waan haraam jedhan hunda lagatu waan sawaaba hunda itti dalagatutu keessoo batan namarraa eegama. Kanarraa eegalee nama hundarraa'u kanatu eegama jechuudha. Akkas insha Allah. Mee rabbi isin irraa jaalatu jazaakallah. Ta booda mee eenyuuni dachiin guyyaa ramadaanaati eenyuuni isin gama keessaniin Ramadaan Kariim jechuu dandeessan? Takka nama islaama hunda hunda ka alama irra jiru ka dirqama qofaa miti. Achi booda biree tan islaama magaalaa tanaatii fi sheekan keenyaa fi warra keenyaa fi isinittuu qabi. Hunda siif islaama hundaa'u nama islaama hundaa'u baga isiniin gahe kabaranaa kabaredduu rabbi anaaf isiniif illee haa godhuun jira. Maasha Allah. Gaafii booda isin soomanni kuni dhufe nama hedduutu soomana ni dhaqqabna ja'anii rabbiin lubbuu isaanii dabarse. Gammachuun teessan ta soomanni kun amma dhufte tuni keessaniin karaa keessaniitiin gammachuun teessan maal fakkaata? Gammachuun isaa kana dhagahamutti alhamdulillah bara hedduu soomannee jirra. Ammas so'achuun keenya kakaalee du'ellee ni jira, kaara du'ellee ni jira. Kaniyyaa qabu hedduutu jira. Ammoo rabbi san keessa nu oolchine akka soommannu nu godhe wanni ammoo an amma kajeelu mataa kiyyaafis islaamaafis soomana kana soomananii xumuranii irraa qeebalamu. Soomanu qofaa miti namarraa qeebalamu kadhachuun dirqama. Soomana akka booluu qofaa miti gammachuun dhagahamtu soomana kana nagaan nutti dhufe nagaan bahuu fi nurraa akka qeebalamu kajeelan qabu guddoon tana. Kanaafi islaamni hundaa fi isiniifis islaamaatiifis. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Jazakallah, rabbi isin irraa jaalatu. Barakallahu fiikum. Ayya, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eenyu maqaan kee? أنا أصل الدين عرفنا أنت. Maqaan kiyyallee Obsaa Shaamil Laanjee. Maasha Allah. Warra eessaati? Addeellee. Atiyoo? Warra Addeellee akkasuma. Addeellee irraa dhuftan jechuudha? Maasha Allah. Okay. As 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 bahi. Gaafiin isin gaafadha. Gaafii tana ni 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 beektan jeetii yaada. Gaafadhu. Hayyee. Hibboo. Ibbak. Hibboo qajeeloo. Ibbak. Hibbakkaan taatee dubbii tiyyaa fi teetan tarabbii dhugaa taate tokko kalaman tahin. Rabbi. Rabbi. Hayyee. Maasha Allah. Rabbi isin irraa jaala. Haya gaafiin biraa eenyu adawwii keenya keessaa ka hidhaa jiru eenyu? Shaytaan. Yoomi hidhaa sen? Eda. Yoom ba? Gizee ida. Haya. Hulaa hulaatamtu baname. Hulaa. Ulaa khayri. Ibiddaa cufamtee itti kennitaa banamti. Hulaatamtu baname. Ulaan ibiddaa cufamtee jannataa baname. Hayya. Maasha Allah. Hayya dhageeffadhu gaa. Gaafii gaafiin tidaa. Salaata kami harka lameen ol qabanii imaamni du'aa'ii godhee aamiin jaan. Taraawii. Taraawii. Tan biraa takka ittiin edaa. Tabiraa takka bagatti isin hin geewu isin hundaa ji'a ramadaanaati. Akka namni nuti hundinuu jajjabaanneetuma ibaadaa godhannee rakkataa gargaarree khayrii heddummeeffachuudha wanni ni haa qabnu. Tanuma bakka. Maal gorsita hawaasa kana? Akkasumaan illee Garaa laafaa eega ramadaanni garaa laafaa ramadaanni kun nu dhufe akka ramadaana kana jabeessinee salaataa fi ibaadaa jabeessinee wal gammachiifnee wal jajjabeessinu jedha. Garaa jabaadhaa jette mee buqqisi keessa. Maal? Garaa jabaadhaa wal gargaaraa mee kana. Garaa laafaa nama rakkataadhaaf baatiin tun baatii rahmataati. Rabbilleen rahmata nu godhaa rakkataa gargaaraadha. Wal bira dhaabbadhaa wal gammachiisaadhaan jedha waan biraan jiru. Maasha Allah. Hawaasni keenya, hawaasni bareedaan, hawaasni gaariin, hawaasni Oromoo, hawaasni Muslimaa magaalaa jirtanirra hawaasni biyya keessaa waywaatu jira. Nu bira dhaabbadhaa, nu quba qabaadhaa, du'aa'iidhaan, horii keessaniin, humna keessaniin, yaada keessaniin nu bira dhaabbadhaa jiru jiran. Saniifuu yeroo soomanaati. Akkasii? Keessaafuu baatii araaramaa tana, baatii kheyriin itti guutamte tana, baatii nama hedduu rakkate dhugaa isaati wallaahi baleessa kiyya. Nama hedduu rakkaa rakkoodhaan bitaa mirgaan itti jirti inshaallah saammadhaa gargaaru. Gammachuun nu hojii soomana kana obboleeyyan keenya harkaan qabnes rakkataanis akka gammachuudhaan nu hojii soomanuuf xiqqoo qabdanirraa wal gargaarree rakkataa keenyaas gammachiisnee akka soomana kana wajjin kheyrii dalagannuuf akkasi saammadhaadha baatiin takkitti tun amatarraa naannoo itti hoggu takka nu dhufti keessa jajjabaannee rakkoo nama hundaa hanga dandeenyetti dirqama keenya baannee wal bira dhaabbachuu qabnaa. Jazaakallah rabbi rabbi sirraa jaalatu. Inshaallah gammachuun baatii baatii tanaa maal si fakkaatti gama keetiin? Gammachuun baatii tanaa gama kiyyaanis akkuma inni jeettu nama rakkataa kan rakkatinis akka gargaaree walumaanuu hundinuu walitti hirkatee wal qixxaatee baatii tan baatii araaramaa waan ta'eef hundaa'uu akka kan qabnee fi kan qabus akka wal qixxaatee baatii tana gammachuu waliin dabarsinu yaada akkana iyyuu hin qabu. Maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Jazaakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Eenyu maqaan keessan? Duraan dursee maqaan kiyya Aliyyi Saqiir Adamee Biroodhaan naan jedhani. Asumaan asumaan bakka jirru kana wayaa dubraa fi akka itti nama guddaadha. Diriyaa gogodaadhaan hojjedha. Maasha Allah. Maasha Allah. Eessa jirra maanta bakki ati jiru jirtu tun eessa? Bakka jirru Taayiwaan dirree dhawaadha. Magaalaa guddittii akka jedhamu duriif qeeraa jedhamti. Magaalaa guddittii dirree dhawaadha walakkaa jirra Taayiwaan. Maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Tanaa hin beekne amma amma natti himtanii. Qeeraa jettanii Qeeraa jedhama duraaf gaafa dura. amma amma Taayiwaan jedhama. Waan akka re'ee loonii itti qalamuu ture. Asitti. Dirree dhawaan umrii tiyyaa gaditti akkana beekti umrii tiyyaa olin malee. Umrii tiyyaa olitti Taayiwaan jedhanii Maasha Allah. akkasitti beekama. Galatooma hayyee. Barakallahu fiikum. Gaafiin itti aantu hibboo. Gaa hibboo tana gaa waan ati na gaafatte irraa hin sii deebisa. Ani hibboon Ati na siin gaafadhu siif hin deebisa. Hibboo giseen siin jeemaa jirta. Ani hibba akkaan jaafa. Akkasi godha. Inshaallah. Tokko lama kan ta'in. Allah qofa. Maasha Allah. Rabbi sirraa jaalatu. Haya. Adawwiin keenya yoom hidhame? Adawwiin keenya gaa hedduudha. Adawwiin amma ramadaana kanaaf baatii tanaaf qabnu sheexaana guddaadha rajiim jedhanii kana ni hidhama gurguddaan isaa ni hidhama. Yoom baha yoom baha? Aboo guyyaa soommanni ba'ee baha achi keessa. Rabbi nutti hin baasin jennaan. Nurraa qabu jechuudha. Ani tanan beeku. Rabbi nurraa qabu du'aa goona jechuudha. Rabbi nurraa qabu. Rabbi nurraa haa qabu. Akkas. Haya salaata keessa ka imaamni du'aa'ii godhee namni hundi harka qabee aamiin jedhu salaata kami? Allah maasha Allah taraawiidhaa fi salaatul leeyli qofarra jira. Maasha Allah baarakallahu fiikum harkattan. Insha Allah hulaa hulaa takkaa baname hulaa takkaa cufame. Hulaan ta banamtee fi ta cufamte tami? Allah maasha Allah amma gaa baatii ramadaanaa tanaaf hulaan jannataa ni banamti hulaan azaabaa ni cufamti. Maasha Allah hulaa banamuu jechuun maal jechuudha? Hulaa banamuun gaa akkitti seenaa jechuudha. Ammoo hulaan tun akkatti banamtu qabdi. Nama hojjete irraa banamti malee nama hin hojjetin irraa waan banamtu hin qabdu. Namni hojjete akkamii hojjeta? Amma baatiin tun baatii ramadaanaati. Nama ofii qabaatee nama qabaachisuu danda'u. Nama ifii soommanee nama soommansiisuu danda'u. Hasalaataas fi soommana isaa jabeeffatu. Hadiisa Quraana jala deemee itti bulee sunnaa rasuulaa dalage. San qofarraa banamti ammoo hedduudha yoo haasofnu taate. Maashaallah. Hulaan cufamtu hoo hulaa tami? Hulaa azaabaati. Wanni cufaa tokko maal jechuudha? Wanni cufaadhaa Seenuu dandeessu. akka seenuu hin dandeenye. Yaa inni hun kayyaltu seenuudhaaf yoo yoon hojjetin waan kayyaltu hin qabduuf jee. Kanaaf cufaadha. Maashaallah. Siif cufe jechuudha. Marhaba. Mee carraan isinii kanna. Gammachuun teessan soomana kana isin rabbiin isiniin gahuu isaa irratti hawaasa meeqaatu du'e soomana dhaqqabna jaanii odoo yaadanii rabbiin dhabamsiise. Anaa fi isin ni jirra. Mee gama keessaniin maal isinit dhaga'ama gammachuun? Wallahi yaada kana yaaduma kiyya na gaafatte. Maashaallah. Alhamdulillah.